Eshi, anis wangeela Astaashaa Kobaasira wangeela isaan baasa. Waliin dubbifna. Sabooddee achumaan ofis waraabaa warri kitaaba firqaa qabdanii dubbisaa sagalee keessee waraabaa sagalee aan dubbisus meeshaa wajjin dubbisuuf waraabaatu sabooddee gara ibsisaatti gaafa gallu immoo isin dhaggeeffattu ala dubbata. Maaliif walgeenye yoo dubbanne kan wal dhaga'u dhiba waan ta'eef. Kanaaf batas untuk apa pun tahu ya kalau nggak ada nggak ya. Speaker yang kau di dia terangkat. Ada saja apa? Aku selesai jadi karena berkat berarti amma walii wajjin mataa macaafa qulqulluu dubbifannee itti galla. Naa wajjin jalqabna nan dubbisaa. Kana booddee ergamaan biraa tokko jedha naa wajjin. Kana booddee ergamaa biraan tokko wangeela isa bara baraa baatee warra lafarra ta'anitti saba hundumaatti gosa hundumaatti afaan dubbatamu hundumaatti nama hundumaattis labsuudhaaf bantii waaqa walakkaatu balali'uu nan arge. Innis sagalee guddaadhaan yeroon firdii isaa waan ga'eef Waaqayyoon sodaadhaa ulfinas kennaafi isa waaqa lafa galaana burqituu bishaanii uumeefis sagadaa jedhe. Haleluuyaa. Ameen. Amma gaatti bitee dhaabbachuu dandeessu. Mata dureen irratti isin tajaajilu wangeela bara baraa kan jedhudha. Wangeela bara baraa kan jedhu kuni eenyutu arge? Yohaannis abbaa mul'ata arge. Kan wangeela kana baatee deemu immoo ergamaa Waaqayyooti. Ergamaa Waaqayyoo isa ibiddaaf qilleensa irraa uumame. Ergamaa qilleensa keessa balali'uutu gaafa inni mul'ata argu ergamaan qilleensa keessa balali'u wangeela bara baraa baatee balali'a. Mee sagalee keessa ummatti dabalame wangeela bara baraa jedhame. Wangeela bara baraa. Kutaa macaafa qulqulluu keessa amma dubbisetti wangeela jireenyaa, wangeela fayyinaa kan jira, wangeela bara baraa kan jedhu karaa ergamaa kanaa dubbata. Ergamaan kunis wangeela bara baraa baatee qilleensa keessa balali'a. Gaafa balali'ummaa qilleensa kan inni dubbatu. Eewutti dubbata nama lafarraatti dubbata. Eewu isaan gosa hundumaa, afaan hundumaa, nama hundumaa in labsa. Innis sagalee isaa ol fuudhee sagalee guddaadhaan sabni lafarraa afaan hundumaa kan dubbattan qomoon lafarraa Waaqayyoon sodaadhaa. Ergaan isaanii jalqabaa maal yoo jettan Waaqayyoon sodaadhaa. Inni lammaffaan Waaqayyoof ulfina kennaa. Baay'ee waaqeffannaa keenya keessatti ilaalaa ture. Sodaadhaa Waaqayyoof ulfina kennaa. Sababni isaa maaliif? Yeroon firdii ga'eera. Guyyaan murtoo isa dhumaa ga'eera. Kanaaf yaa saba lafarraa, yaa afaan dubbatamu lafarraa yeroon firdiin dhumaa ga'eera waan ta'eef wangeela bara baraa isinitti bahe. Kanaaf oole Waaqayyoon sodaadhaa ulfina kennaafi. Maaliif? Guyyaa firdii ga'e. Jedhee kan waan himne Waaqayyo isa waaqa lafa galaana burqituu uumeefis sagadaa. Sagadaa. Sagaduun kan isin jiraatu. Ergamaafis miti. Maaliif? Ergamaaf kan sagadu jira. Ammarraattu. Tarii yeroo sanas gaafa dubbiin kun dubbatan ergamaaf kan sagadu jira. Har'as bara keenyatti
ergamaa isa bantii waaqessa deemee ergaa himu kanaaf waldaan sagadu jirti namni sagadu jira ergamichi garuu maal jedhe waaqayyo isa galaana lafa burqituu bishaanii isa uume isaaf sagadaa maaliif sagadi kan ta'uuf waaqayyo isa wangeela baraanatti kenneef malee ergamaa miti kan jedhu ergaaf keessaa qaba. Ergaaf keessaa qaba. Egaa wangeela baraanaas jedhu kana wangeela baraanaas jedhu kana maal jechuudha inni wangeela baraanaa jechuun wangeela baraanaa jechuun Yesuus baraanaa jechuudha. Wangeela baraanaa jechuun Yesuus baraanaa jiraata jechuudha. Sababni isaa maaliif wangeela jechuun Yesuus jechuudha. Tokkoffaa Qorontos 15:4 yoo dubbistanii Phaawulos isa ofii kooti fudhadhe isa itti amane isa ofii kooti fudhadhe dabarsee itti kenne yoo itti amanuu dhiiftan malee yoo amantanii wangeelichumaan fayyitu yoo amantanii ani jedhe Phaawulos wangeelaan fayyee Mewar wangeelaan fayyadame ani wangeelaan fayyadame Ani wangeelaan fayyee Phaawulos ani wangeelaan fayyee yoo amantanii wangeelichumaan fayyitu wangeelli kun immoo akka caaffanni qulqullaan dubbatu Yesuus waa'ee cubbuu keenya du'ee awwaalame isa booddee du'a keessaa ka'e isa jedhuudha. Kanaaf wangeela barabaraa jechuun Yesuus barabaraa jechuudha. Wangeelli barabaraan jiraata Yesuusis barabaraan jiraata. Ameen. Wangeela jechuun Yesuus jechuudha. Maaliif dubbii afaan Yesuus keessaa ba'e jechuudha. Macaafa kana keessaa wangeela afurtu jira. Maatiyos, Maarqos, Luqaas, Yohaannis kan jedhaman kun dubbii Yesuus dubbate. Kanaaf sagalee Yesuus kanaaf wangeela barabaraati. Amma dabalame wangeela barabaraati jedhame. Wangeela barabaraati. Wangeelli jedhame. Wangeelli kan barabaraati jedhame. kan barabaraati. Kan yeroo hambisu miti. Kan yeroo jijjiiru miti. Ameen. Agaa yoo lafti kun hin jirres wangeelli hin jiraata. Ameen. Yoo sabni hin jirres wangeelli hin jiraata. Ameen. Jiraachisee jiraata wangeelli. Ameen. Kanaaf wangeela barabara namatti ta'u ergama. Ergamaan wangeela barabaraa baate qilleensa keessa deema namni lafarraa wangeela baatee deemu sodaata. Yeella. Wangeelli barabaraa kuni jalqaba ergamoonni warri waaqarraa hin saaqan. Akkamitti ergamaa Gabri'eelin gara luba Zakkaaritti Luqaas 1:1 gaafa ergames. Ergaa wangeelaa fidee ergaa wangeelaa jechuun maal beektu? Yemisiraach jechuudha. Oduu gammachiisaa jechuudha ergaa wangeelaa jechuudha. Ameen. Kanaaf oduu gammachiisaa fidee gara lubichaa dhufee haadhi manaa kee ilma deessi. Inni immoo Yohaannis jettee moggaafte. Inni gooftichaaf kan karaa tolchu. Isa akkasii jedhee misiraachoo itti hime. Sababni jecha booddee immoo gara durba Maariyaamii dhufe. Gammadi ayyaana qabeen Waaqayyo wajjin jira. Waaqayyo jagaraa keetti jaallatee eebbiseera. Kanaaf mucaa sirra dhalata. Innis Yesuus jedhama maqaan isaa. Barri mootummaa isaa dhuma hin qabu. Bara baraan jiraata. Saba isaa immoo cubbuutti fayyisa. Wangeelli fayyisa. Ameen. Lammaffaa. Sadaffaa gaafa Yesuus dhalate. Gaafa Yesuus dhalate. Beeteleem iddoo jedhametti dhufanii faarfannaadhaan misiraachoo himan tiksootatti. Kunoo fayyisaa gooftichi isiniif dhalateera. Mallattoon isaa immoo kunoo isa kana. Kunoo ogummaan Waaqayyo Waaqa ta'eera. Nagaan namoota Waaqayyotti gammaduuf lafarratti ta'eera. Ameen. Ameen jedhaa qaba. Ameen. Wangeelli nagaadha. Ameen. Ergaa nagaa of keessaa qaba. Ameen. Addunyaaf nagaan ta'eera hin jedhu. Addunyaa yommuu sanas arras waraanuma irra jirti. Maal jedhe ergamichi namoota Waaqayyo itti gammaduuf namoota Waaqayyo garaa isaa itti gammadeef biyyuma jeeqame keessatti biyyuma qorame keessatti isaaniif nagaan ta'eera. Ameen. Guyyaa sana kaa'ee ergamaan Waaqayyoo lallaban dhaabe. Eewwatti kenna beektu
Yohaannis cuuphaatti kenna. Eenyutti kenna? Yesuus dhufee lallabe. Eenyutti kenna Yesuus? Bartootatti kenna. Yoom hamma dhumaatti hamma waldaan kiristaanaa ergaa ishee lamaan irraa bitutti ergaman hin lallabu. Ergamoonni maal godhu? Yommuu waldaan kiristaanaa lallabu, yommuu namoonni Waaqayyoo lallaban akka namni sun amanuuf gargaaranii gara fayyinaatti fidu. Gargaaru hojiin isaanii waan ta'eef. Amma garuu lallabee itti kenname waldaa kiristaanatti kenname. Yoom deebi'ee dhufa ergamaan qilleensa keessa balali'e lafarratti hin dhufan. Yoom dhufa gaafa waldaan kiristaanaa fudhatamtu yookaan butamtu. Waldaan kiristaanaa hin fudhatamtu yookaan hin butamtu. Ameen jedhaa qaba. Ameen. Amma wangeela lallabdi, amma wangeela dhugaa baati, amma mootummaa dukkanaa diiddee, mootummaa seexanaa diiddee, mootummaa Waaqayyoo bal'isti, mootummaa Waaqayyoo beeksisti, mootummaa Waaqayyoo lallabdi waldaan kiristaanaa. Gaafa waldaan kana guyyaan isaa gaafa ga'e, mushurraa fudhachuu dhufa mushurrichi waan ta'eef, gaafa inni fudhate, gaafa waldaan kiristaanaa fudhatamte, ammas wangeelli dhaabbatu. Mee wangeelli dhaabbatu dhime? Wangeelli dhaabbatu. Hamma namni lafa kanarra jirtu wangeelli dhaabbatu. Ameen. Waldaan kiristaanaa gaafa butamtu namni lafarratti nafa. Hin hafa namni lafarratti. Eewwata warra hin amanne ta'a. Ammas warra hin amanne kanaaf mul'ati Yohaannis boqonnaan 14:6. Warra hin amanne kanaaf carraa isa dhumaa kennameefidha. Waldaa karaa waldaa lallaba karaa waldaa keessaa lallabamu yookiis dhugaatii karaa keessaa dhugaa ba'amu warra didanii warra mataa jabaatanii hafan warra kanaa Waaqayyo ammas carraa lammaffaa kenneef. Carraa lammaffaa. Amma karaa eenyu? Karaa ergamaa Waaqayyoo. Maaliif? Waldaan isaa fudhatamteetti waan ta'eef. Saganaaf ergamichi dhufe maal jedhe? Waaqayyoon sodaadhaa siittiin nan sodaachuu dhiiftanii jechuudha. Waldaan yommuu turte siittiin nan sodaachuu dhiiftanii. Waaqayyoon ulfina kennaa. Waan biraaf hin sagadinaa. Kanaaf maaliif beektu? Lafaaf hin sagadin. Maaliif lafi tulluu wajjin wal qabateera namni tulluu sagada waan ta'eef. Bishaaniif hin sagadin. Maaliif namni bishaan sagade? Isaan namoonni beeknan turootti. Waaqayyoof sagadi. Sababni isaa maaliif? Amma Yesuus fayyisuuf hin dhufu. Maaliif dhufare? Firdiidhaaf dhufaa. Firdichi mabaasee gaheera bakka. Gaheera. Kanaaf dafaatii Waaqayyoof ulfina kennaa. Sodaadhaa Waaqayyoon. Sagadaa Waaqayyoof jedheetu carraa sadumaa kenna. Amma ittoo adiraan kun nutti kenna. Eewutti waldaa kiristaanaa kiristaanotatti kenna. Tokkuma caa waldaa kiristaanaa kiristaanaa tokkuma caa. Wangeelli bara baraa kuni uumama hundumaatti akka lallabamu, akka dubbatamu, akka dhugaa ba'amu. Isa jalqabaa eewutti kenne waldaa kiristaanaa keessaa warra fayyan. Warra karaa wangeelaa Yesuusitti amananii warra fayyaniif carraan kennan. Maaliif? Carraa dhugaa ba'uun nuu kennan. Isa fayyine dabarsinee akka namatti carraa nuu kenne, bara nuu kenne, yeroo nuu kenne Waaqayyo. Akka namatti waa hundumaa guutanne godhannu duwwaa miti maaliif hin bada waan ta'eef inni kun. Kan inni umurii nuu kenne, carraa kan nuu kenne, wangeela fayyinaa kana akka namootaatti dhugaa ba'anii dubbannu nuu kenne Waaqayyo. Akkuma kana warra fo'aman, warra filataman, ilmaan namootaatti kenne yeroo ammaa kana. Waaqayyo ergamaa hin lallabuu hin danda'a. Hin danda'amu hin danda'a Waaqayyo. Hin danda'a. Garuu ergamaan namatti dhiyaata. Ergamaan ra'i namatu waa'ee namaa beeka. Isa dhoksaa namaa jedhaan jira. Kanaafuu ra'i isatti dhiyooti. Isa bira jiru hojjechuudha. Kaayyoo Waaqayyo malee Waaqayyo hundumaa danda'a. Waan barbaadne hojjechuu hin danda'a. Maal jedhe gaafa dubbatu? Maarqos 16:15 irratti gara biyya lafaa hundumaa dhaqaa. Waldaa kiristaanaa yookiis immoo ergamoota yommuu sanaati.
Wangeela mootummaa Waaqayyoo uumama hundumaatti lallabaa. Deemaa ees gara uumamaa. Deemaa ees gara saba hundumaa. Deemaa ees gara afaan hundumaa. Wangeela dhugaa ba'aa. Maatii 8:19 ka'e immoo dhaqaa. Maqaa Abbaa Ilmaa fi Qulqulluutti barsiisaa, cuubaa, bartuu koo godhaa. Maal warra itti dhugaa baatan kan immoo barsiisaa, cuubaas, duukaa buutuu koo godhaa. Maaliif waldaa koo godhaa. Waldaa Waaqayyoo. Egaa amantoonni hundumtuu akka lallabanii bakka barsiisaniif hin waamamne immoo garuu hundumtuu isaan hundumtuu wangeela akka dhugaa ba'aniif akka dubbataniif akka deeggaraniif ajajamaniif wangeela Maatiyoos 32 irratti eenyu akka hin ta'e nama duratti yoo dhugaa naa ba'e eenyuyyuu akka hin ta'e nama fuulduratti yoo dhugaa naa ba'e anis jedhi abbaa koo fuulduratti dhugaan ba'aaf. Egaa wangeelli bara baraa kuni wangeela nagaati. Dhagaa ta'u. Isa jalqabaa yookiis isa gidduu ammaa kana wangeelli kun ergamaa mitam nurka jira. Nutti kenna irraansaa biraa wangeela. Garuu gaafa Yesuus waldaa isaanii yookiis anaafisiin fudhatu wangeelli nafu itti fufee lallabama. Kun nama dubbate. Barisa dhumaa irratti inni wangeela bara baraa baatee barisa ergamaan kuni maalitti lallaba? Uumama hundumaatti lallaba. Afaan hundumaatti lallaba. Maaliif afaan irra akka keenya? Nu gargaaraa akka ayyaana isaatiin nu dimnaas nus nu rakkisochaa. Deebi'ee of eeggachisa dhumaatis fishkasa dhumaati. Maaliif? Firdiin dhufaa jira, murtoon dhufaa jira, dafaa. አንድ ሊቃውንት ደማ አፋና ማልፋትን አከልጄ ይህ ለሰዎች የተሰጠ የመጨረሻ ጥሪ በኢየሱስ የተናገረውን ቃል ፍጻሜ ላይ ያገኝ ነው ይላሉ። ከታበ ተቆራዱ namni beekan ta'u kan jedhe kun jedhe mul'ata Yohaannis 4:6 kun jedhe ilmaan namootaatiin of eeggachisa isa dhumaa kan kenname. Maaliif? Sagalee dhumaa. Sagalee fayyinaa dhumaa. Sagalee fayyinaa dhume. Kun immoo biyyi lafaa kun dhuma argachuusaa. Dhuma ta'uusaa mul'ise. Sagalee bara baraa kana yookiis immoo oduu gammachiisaa kana saba hundumaa biyya hundumaa dhaloota hundumaan ga'uun nurraa eegama. Maarqos 3:10 dubbisa. Yala Maarqos 3:10. Arra walii wajjin dubbifnee isiniin jedhe. Maarqos 3:10 yeroo baasu na wajjin dubbistu. Ofitti dubbisaa booduma baatee namaa dubbistu waan ta'eef. Eesh. Walii wajjin dubbifna. Duraan dursee wangeelli saba hundumaatti lallabamuun in ta'aaf. Iddoon kuni waa'ee bara dhumaa dubbata. Waa'ee yeroo dhumaa dubbata. Barri dhumaa kun hin taa'e Yesuus. Garuu utuu barri dhumaa kun hin ta'in yeroo dhumaa hin ta'in duraan dursee wangeel afaan hundumaatti saba hundumaatti biyya hundumaatti lallabame. Kanaaf warri qoratanii ammayyuu afaan
afaan gosa kuma hambakaatti wangeelli bira hin geenyeetu qorannaa dhiyeessu biyya lafaarraa jecha. Asa biyya keenya keessaa lafa gurri takkaa gurri isaa takkaa wangeela hin dhagahin jira. Miidiyaa irraa fagoo, wangeela irraa fagoo, fagaatanii dhaloota jiru jira. Kanaaf isaan kunis uumama Waaqayyooti. Uumama Waaqayyooti. Kanaaf akkana jedhe Yesuus. Uumama kana hundumaaf jedhe. Wangeelli erga lallabamee ture isa booddee dhumi taa'e. Gara dhumaatti taa'e. Egaa ni har'a wangeela bara baraa kana nama hundumaatti dhugaa ba'uun nurra jiraata. Lallabuuf kennaan isaa kan waldaa keessa barsiisuuf yoo nuun kennamte illee dhugaa ba'uuf nuu kennameera. Maaliif eenyu akkan ta'e nama nuti kan dhugaa ba'u anis ergamoota bagatti dhugaa ba'u waan jedhuuf dhugaa baatiin afaan hundumaa nama hundumaa gaafa jennu nama amane jechuudha. Nama kiristaanaa jechuudha. Nama fayyachuudha. Nama fayyachuudha. Kanaaf akkuma Phaawulos isa namni kooti fudhadhee ittiin fayyan isinii kenne. Nus immoo isa fayyinee ittiin fudhannee ittiin fayyine wangeel fuudhee namootaa laanna. Namooti dhugaa ba'an. Kanaaf hore itti yeella'uun sodaachuun nurra hin jiraatu. Maaliif Phaawulos akka jedhe ani wangeelatti qaana'u. Ani wangeelatti yeella'u. Sababni isaa humna fayyisuu Waaqayyooti. Ameen jedhaaga. Ameen. Humna fayyisuu keessa wangeela keessa hin fayyisatee yeellaatu. Hin qaanoftu. Sin qaanessu Waaqayyo. Maaliif humna qaba wangeelli. Ameen. Itti yeella'u sodaachuu hin qabnu. Hin qabnu. Kanaaf hore hafuura dhugaan guutamne dhugaa ba'uu qabna. Maaliif dhugaadha waan ta'eef. Hafuura dhugaatiin guutamne dhugaa ba'uu qabna. Dhugaadha waan ta'eef. Yeroo ni kana goon yeroo kana ergamoonni Waaqayyoo namoota akka isaan dammaqanii wangeela dhaga'an kan dhugaa baatii dhaga'an kan akka isaan fayyaniif hin gargaara. Hin gargaara. Ibroota boqonnaa tokko lakkoofsa 14 fakkaatan tokko barbaadde gargaaranii gara fayyinaatti fidu. Gargaaranii gara fayyinaatti fidu. Egaa erga wangeelli bara baraa amma nutti kenname. Erga wangeelli bara baraa amma karaa koo karaa kee erga nutti kenname erga waldaatti kenname waldaatti kenname jechuun nutti kenname jechuudha. Erga nutti kenname dhugaa ba'uu qabna. Eenyu dhugaa baana? Eenyu kan dhugaa baana? Isa fayyisaa biyya lafaa ta'e. Isa fayyisaa nama hundumaa ta'e. Yesuusin dhugaa baana. Ilma Waaqayyoo dhugaa baana. Beetu kana wangeelii amsi boqonnaa lakkoofsa 16 Waaqayyo keetti biyya lafaa ija tokkicha ammas ilma isaa amma kennuufi isatti kana mana jireenya bara baraa qabaatu malee abaduun miti. Deebi'ee hojii ergamootaaf godhamarraa fayyinni si'eene Phexros. Ilmaan namootaatiif samii kanaa gaditti yookiis waa kanaa gaditti hin kennamne ittiin fayyuun kan ta'u maqaa Yesuus qofa. Yesuus bicha madaan. Haleluuyaa. Ameen. Namoonni maqaa adda addaa waammatu. Maqaa inni kan maqaa ergamaa waammata. Inni kan maqaa haadhasaa maqaa Yesuus maqaa Maariyaamii waammata. Inni kan maqaa adda addaa waammata. Garuu ittiin fayyisuuf Waaqayyo Abbaan kan inni kenne maqaa ergamaas miti. Maqaa Yesuus giiftii Maariyaam sillaanne Waaqayyo Abbaan iddoo tokkotti ilaalla. Kan Waaqayyo Abbaan kenne maqaa Yesuus. Ameen. Ameen jedhaaga. Ameen. Maqaa Yesuus. Ergamaan dhaga'ee dubbatas maqaan isaa Yesuus inni immoo saba isaa cubbuutti fayyisaa. Eenteen kana baatee yeella. Namni maqaa ergamaa qabatee iyyuu yeella'u. Namni maqaa nama beekamaa nama guddaa qabatee iyyuu yeella'u. Warri kaan maqaa nama guddaati. Maqaa nama du'u. Maqaa nama du'u. Nummayi maqaan du'u. Maqaan madu. Maqaa bara baraan jiraatu. Ameen jedhika. Kana baatee yeella. Eenteen keenya kana baatee yeella. Namni maqaa isa du'uu qabatee sarraaf jedhaa deema. Kan irraa darbu.
Garuu maqaan irraan dabar maqaan baraan jedhu ka'umsanii kana gaditti akka waaqeffamu akka sagadamu akka rasa fayyinu ta'u kan iyyamame tokkoof tokko innis Iyesuus jedhama. Ameen. Isaan ala fayyinni hin jiru. Phexros ni wajjiniin ture isaanii kana jalatti jirtiin giiftii Maariyaamii yoo san isaa wajjiniin maaf hin dubbatu? Jirti isaa wajjiniin. Ittiin fayyuuf kan ta'e kan nuu kenname ilmaan namootaatiif kenname fayyuuf kan ta'e maqaa Yesuus qofa. Mee maqaa Yesuus qofa dhaame? Maqaa Yesuus qofa. Waan biraatti daddabaluun hin barbaachisu. Maal dhugaa baana? Isa argan, isa fudhan, isa ittiin fayyine, isa dhugaa baana. Yohaannis 42:46 bartuu Yohaannis cuuphaa ture. Bartoonni lama. Indiriyaasiif yoon dogoggoruu baadhee Indiriyaasiif Philiphoosiin natti fakkaatu nan dubbisa. Maaliif natti fakkaataa isin ta'u gaafa keessatti waan ta'eef isaan kuni dhaqanii masii arganneerra jedhaniitu keessumaa Indiriyaas fiigeetu dhaqee obboleessa Simoon yookiis Phexros jedhamu isatti dhugaa bahe. Maaliif arganneerra fudhanneerra isa barbaadnu arganneerra isa yaafannu arganneerra. Lakkoofsa 35 ka'eeti 42 dhiifama 35 ka'eeti. Borumtaas Yohaannis bartoota isaa keessaa namoota lama wajjin dhaabbaa ture. Yohaannis utuu Yesuus achiin darbuu ilaalee ilaa hoolicha Waaqayyoo gaarraatti nama warra kaanitti ilaa hoolicha Waaqayyoo isa cubbuu biyya lafaa barbadeessa. Lakkoofsa 29 irratti amma sana deebi'ee ilaa hoolicha Waaqayyoo jedhe. Bartoonni lamaan kaa dubbachiisaa dhaga'anii Yesuus duukaa bu'an. Yesuus garagalee isaa duukaa bu'uu isaanii argee maal barbaaddu jedhee isaan gaafate. Isaan immoo Rabbi eessa buufatee? Rabbi jechuun barsiisaa koo jechuudha. Jedhee deebisanii Rabbi jechuun barsiisaa jechuudha. Yesuus immoo kottaatii ilaalaa jedhe isaaniif deebise. Bartoonni dhaqanii iddoo Yesuus buufate arganii guyyaa sana isa bira oolan. Yeroon sana akka sa'aatii 10 ture. Bartoonni lamaan dubbii Yohaannis dhaga'anii Yesuus duukaa bu'an keessaa inni tokko Indiriyaas obboleessa Simoon. Indiriyaas. Simoon Phexros ture. Indiriyaas obboleessa Simoonin argate Masiicha arganneerra jedhee itti hime. Masii jechuun Kiristoos jechuudha. Indiriyaas Simoon gara Yesuus geesse. Yesuus immoo isa ilaalee egaa ati Simoon ilma Yohaannis egaa si'achi Keefaa jedhamta waamamta jedheen. Keefaa jechuun afaan Giriikiin Phexros jechuudha. Phexros jechuun immoo dhagaa hin sochoone. Phexrosin gara gooftaatti kan fide eenyudha? Indiriyaas. Kanaaf kan ministeerri Bilikiraami ani Indiriyaas jedhaniiti isaan dhaadannoo isaan ta'a. Maaliif nam fida nama gara gooftaatti jedhanii kaa'anii. Kanaaf nus akkuma kana anis Indiriyaas jennee namoota obboloota gara gooftaatti fiduu qabna. Isa argan isa fudhan. Sababni isaa maaliif yoo dhufan maal argatu? Cubbuutu irraa barbada. Maaliif? Hoolaa bara baraa yookaan ilma Waaqayyoos ta'e Yesuustu cubbuu irraa fuudha. Cubbuu irraa balleessa. Maaliif? Nama hundumtu cubbamaa. Cubbamaa nama hundumtu. Rooma 3:3 nama hundumtu cubbamaa dha. Ulfinna keessa irra ta'e. Kanaafuu gara Yesuus gaafa dhufu cubbuun irraa fuudhamee ulfinni itti deebi'a. Kan nuyi dhugaa baanu hoo gooftaa saba hundumaa gooftaa nama hundumaa ta'e wangeela
Mano, hojiin tumoota 1960 misiraachonni bade Phexros. Eenana misiraachonni kun eenan gooftaa nama hundumaati Yesuus jedhe. Ameen jedhaa. Ameen. Maaliif ilaalcha Yesuus sanaatti tureeni amma jira. Gooftaa warra Yihuudiyee. Barsiisaa warra Yihuudiyee. Masii warra Yihuudiyee. Dhuguma jalqaba warra Yihuudiiti. Maaliif macaafatu fayyinni Yihuudii keessaa dhufaa. Ittaansee saba hundumaa afaan hundumaati. Kanaaf bare gooftaa saba hundumaati. Warri mana qolasitti lallabu qomoodhaan keessa dhiigaa Yihuudii miti isaa qorba. Garuu gooftaa keessanii fayyisaa keessanii waaqayyo nama addaan hin qoodu aan dur hin qoodan Phexros biyyuu hin galle cak dur nama qoodan seeyanii Yihuudii duwwaadhaaf ta'an seeyanii amma garuu mul'ata argeen dhufee waaqayyooti dubbata jala mul'atti kenne dhaqee waaqayyo. Kanaaf gooftaa nama hundumaati. Kan amma kan nuti lallabnu gooftaa beektaa duwwaa miti. Gooftaa nama hundumaati. Gooftaa amantii hundumaati. Isaan miti jechuu danda'u garuu gooftaadha. Ameen jedhaa. Ameen. Miti jechuu danda'u duri jeeniiru arras hin jedhu. Miti nuyi waaqa qabnaa. Nuyi miti nuyi geggeessaa qabnaa. Miti nuyi raajii qabnaa. Raajii isa qabaatan. Waaqa isa qabaatan. Maal isa qabaatan? Yesuus gooftaa isaaniiti. Ameen. Karaa keenya lallaba malee gooftaa nama hundumaati. Gooftaa saba hundumaati. Gooftaa biyya hundumaati. Sababni isaa maaliif? Gooftummaan isaa immoo bara baraan jiraata. Kan dhugaa baanu kun isa du'ee hin nafe miti. Warroonni biyya lafaa gooftaa kooti. Guddaa kooti. Geggeessaa kooti jettu geggeessaa turanii gargaaraa turanii du'anii hin nafan. Yesuus garuu haleluuyaa. Ameen. Du'ee du'a keessaa ka'e. Ameen. Kanaaf caala hunda isaanii. Uumama biyya lafaati kaasee hammarattis gara fuulduraattis namoonni hayyaanan isaa wajjin nassaallu. Gootonni hin ka'u, gurguddoonni hin ka'u, beektonni hin ka'u, miiroonni yookiin saayintistii warri jedhamu waan garaagaraa warri qaban hin ka'u. Garuu maal inni beektu isaan seenaa kaan hin darbu malee kaani seenaan hojjeta. Kana tarkaa godhee hojjeta. Yesuus garuu haleluuyaa. Ameen. Seenaa ka'ee hin darbu. Seenaa hojjeta. Ameen. Dura seenaa hojjete, du'a keessa seenaa hojjete. Ammas hojjechaa jira, deebi'ee dhufe seenaa hojjeta. Adda kan godhu. Adda kan godhu. Kanaaf gooftaa amantii hundaa. Dhagaartu? Gooftaa amantii hundaa. Gooftaa saba hundaa. Fudhachuu adiisan garuu gooftaadha. Ameen jedhaadha. Ameen. Kaaba dhugaa baatu ani amantiin qabaatuyyuu Yesuustu gooftaadha. Ameen. Ana gooftaa barti moo'isee qaba. Lakkiin hin kufa. Yesuustu gooftaadha. Maaliif irraa kufata? Hin kufa. Yookiin du'ee irraa kufa yookiin iyyee irraa kufa. Dhagaartu argineerra waan baay'ee waan ta'eef. Hafuura hamaadha yoo ta'e iyyee irraa kufa. Nama fudhatee moo'isee yoo ta'e immoo namni sun du'ee irraa kufa. Alfaan na Omeegaan barri mootummaa sanumaan qabu. Kan namoota bara akkasii jiraatee akkas hojjetee bara akkasii du'e. Kan Yesuus garuu haleluuyaa. Ameen. Barri mootummaa sanuma hin qabu. Lakkoofsa hin qabu. Baruma baraan itti fufee jiraata. Ameen. Maal yeellaa galee maal sodaanna? Eeshi. Maaliif dhugaa ba'a? Humni cubbuu keessa, humni seexanaa keessa. Nuun. Dhiiga isaa sagadi jabeessaan lubbuu keenya waan fayyiseef isa dhugaa ba'a. Waan nu fayyiseef isa dhugaa ba'a. Namichi wangeelee boqonnaa 9 irratti jiru namichi jaamaa ture. Gaafa dhugaa ba'u Yesuusii abaaramaadha. Yesuusii cubbamaadha. Akkuma maana falmu hoosisin falmu waan ta'eef. Kun na dhibee namichi isin akka jettu takka uumama biyya lafaatii kaasee namni jedhamaa jaamaa baane dhaga'een beekuu isin argu waan ta'eef.
dhaga'een beeku. Garuu Waaqayyo immoo akka cubbamaaf hin dhageenye nan beekaa jedhe. Kanaaf inni jagoona fayyise isin cubbamaatti hin jettu. Deemi abaaramtuu na nana timboosa miigati. Amarsiinitti biluudhaaf deemni nuyi maaliif deemti na gaafatu isin bartuu Yesuus ta'uu barbaadde na nuyi bartuu Museeti. Warra kan jiru irra jiru jechaadha. Kanaaf kan ammoo eessa akka dhufe yoo hin eessa akka dhufe yoo wallaalan iyyuu waaqarraa dhufe Yesuus. Ameen. Ameen jedhaa qaba. Ameen. Macaafa isaanii keessa jira garuu hin jaama. Eessa akka dhufe hin beeknu. Yesuus waaqarraa dhufe. Kan biraan akka dhugaa baanuuf hafuura qulqulluun nu muudeera. Sima jalqabaa jalqaboota boqonnaa tokko tokko saddeet irratti humna gaafa argattan hafuura qulqulluu gaafa fudhattan dhuga baatuu koo taatu. Anaaf dhugaa baatu. Inni lammaffaan Phaawulos 26 hojii jalqaba 26 lakkoofsa 16 muka 8 ani kanan sitti mul'adheefi kanan si muudeefi Yesuus hafuura qulqulluudhaan akka ati dhugaanaa baatuufani. Kana akka dhugaa baanuuf hafuura qulqulluu fudhanneerra. Ameen jedhaa. Ameen. Hafuura qulqulluu dibamneerra. Maaliif dhugaa baana? Dubbiin gooftaa nu biraa ka'ee gara saba hundumaa gara nama hundumaa dhaquutu irra jiraata. Tokkoffatti Tasaloniqee 1:8 irratti dubbiin gooftaa isin biraa ka'ee jedha. Gara biyyoota ollaa isaaniitti bahamee dubbatameera. Lallabameera. Deemeera. Dubbiin Waaqayyoo Tasaloniqee duwwaatti namni waldaa Tasaloniqee duwwaatti. Waldaa Tasaloniqee keessaa ka'eetu gara mandara ollaa saba ollaatti deeme biyya ollaatti deeme. Kanaafuu dubbiin Waaqayyoo waldaa kana dubbatama, waldaa kana faarfatama, waldaa kana lallabama, hafuun irra hin jiraatu. Dubbiin Waaqayyoo dubbatamu bahuu qaba. Ameen. Ameen jedhaa. Ameen. Bahuu qaba gara ollaatti. Bahuu qaba gara sabaatti. Maaliif? Dubbii saba hundumaati waan ta'eef. Dubbii har'a walitti qabne kana duwwaa miti dubbichi. Dubbii saba hundumaa waan ta'eef. Maali dhugaa baana? Dhugaa baatee argan sirra dubbadheera. Nama dhugaa bahu Yesuus dhaabbatee dhugaa baaf jedhe. Dhugaa baatee argan. Maali dhugaa baana? Gatii dhiigaan nurra jira. Gatii wangeelaa nurra jira. Phaawulos gatii dhiigaan nurra jire. Roomee tokko godha biratti galaa dubbadhaas. Isin warra Roomaa jirtanitti wangeela lallabuuf qophaa'eera, dhimmameera. Kan ammoo gatiin nurra jira. Kan biraan tokko boqonnaa 9 jaarratti wangeela yoo lallabu baan ana wayyoo wangeel baasaa fidanii wayyoo yoo dhugaa bahuu baan yoo dubbachuu baan yoo masakkaruu baan yoo himuu baanne asii wayyoo ana wayyoo macaafa gatii nurra jira. Oma salphaa qal'aanii sitti hin fakkaatu gatii dhiigaan nurra jira. Gatii dhiigaan nurra jira. Gatii kana abbaan gatii ni yaafata. 线路输入 Gatii namarraa qabdeen ni yaafatu mana yaafatan sabadan. Hin gaafatanii gatii namarraa qabdeen. Nama dhiiftuu laattanii. Hin dhiiftan. Kanaaf gatiin nurra jira. Gatii maalii? Gatii dhiigaa, gatii wangeelaa nurra jira. Nan deebi'a kanatti. Gatii nurra jira. Inni sadaffaan akkamitti dhugaa baana? Inni jalqabaa kadhannaatti jabaachuudhaaf, kadhannaatti cimoo ta'uudhaaf, hojii ergama tokkodhaaf irratti utuu dhuga baatiif hin bahin ergamoonni walii galanii tokkotti walii ta'anii kadhannaatti jabaachaa turan. Kadhannaatti cimaa turan. Kadhannaatti dhaabbachaa turan. Maaliif? Humna kadhannaa malee kan isaan eeggatu lolachaadha. Mormii dura jiru cabsuudhaaf. Lola dura jiru diiguudhaaf.
Aula masa berbajita dursa kadhanna. Kadhanna kun mai itti cimani kaadha. Deddeebi'anii kaadha. Kanaafuu dursa hin kadhan. Ittaasnee sodaa malee dhugaa ba'an. Maaliif waan nama sodaachisu jira. Garuu sodaa cabsa wangeelli. Ameen. Ameen jedhaa. Ameen. Sodaa cabsa wangeelli. Sababni isaa malee Yohaannis Cuuphaanii sodaa malee dhaabbatee dhugaa ba'e. Maaliif warra morman dura dhaabbate. Asitti lallabuus dhugaa ba'uun salphaadha. Maaliif nama amanuu yookaan hundumtuu. Nama mormu dura dhaabbattee utumanni Yesuus waaqa miti. Yesuus akkasii. Yesuus akkas jedhee harka akkas ol galee utuu si arrabsu utuu maal siin jedhu dhaabbattee dubbachuun sodaa namatti naquu danda'a. Garuu sodaatiin. Ameen. Ameen jedhaa kan. Ameen. Sodaatiin kan jedhamu macaafa qulqulluu keenya keessa si'a dhibbaa meeqa jira. Gara booddeetu hin deebiin. Sirna lolaa keessatti ወደፊት መገዝገዝና ወደ ዓላማ gara fuulduraatti fiiguuf gara booddeetti dhiyeessuutu jira. Amma wangeela Yohaannis tokko 9:20 utuu duuba hin deebiin wada haala isaa ifa gaffate Yohaannis. Addana lolaa kan dhaabbatetu lolanii wangeela kan itti dhugaa bahe. Dhagaatti darbannachuu danda'u, waa goonachuu danda'u, utuu duuba hin deebiin, utuu hin sodaatin, utuu hin raafamin dubbichuuf na qaba. Kanaafuu hin sodaanne. Maal jedhu dhageeraan warri duula deemanii hin sodaannu dargiin nu waameera. Gaafa lolaaf kaa. Gadi dargiin isaa waame dhiisee sokke. Yesuus waame si dhiisee sokke. Ameen jedhe gaafa. Ifa caadi gaafa dhiisee sokku. Yesuus maal jedhe ammanuma biyya lafaatti isin wajjin ta'a. Isin baatee dhugaa baatu. Isin baatee dubbatu. Ani immoo milikiidhaan an mirkaneessa dubbii keessan. Hammaduma biyya lafaatti isin wajjin ta'a. Ameen. Malee yoo ijoollummaa kootii inni erge gaafa duudatti waame wanti asmaachii isaan argaa badeedha gara biraa. Hin sodaannu dargiin nu waameera. Jechaa duudatti achaan waame jedhaa sokkee Zimbaabuwee. Yesuus si waame. Ameen jedhe Ameen. si jalaan so. Maali hammadumaatti erge jedhe hammadumaatti. Kanaafuu waan nama sodaachisu. Akkamitti dhugaa baana? Hafuura qulqulluutu qajeelfama nuu kenna. Hojii dhuma tokko qonna 8:36 ka'ee waa'ee namicha Itoophiyaatiif wangeelaa Filiphoosin dubbata. Wangeelaa Filiphoosin maal jedha furuun qulqulluun dhufeetu gara karaa lafa onaa sirrii jedhamutti bahi. Hin bahi gaafa bahu namicha Itoophiyaa macaafa Isaayyaasiin boqonnaa 53 dubbifataa deemuu arge. Hafuurri qulqulluun mad dhufee itti siqiti. Gaafa itti siqee isa dubbiftu kaanuu battaanaan yoo namni naa hiikamee itti dubbataanaan dhaabi kan konkolaataa ka'e inni dhaabanii hoo itti ba'anii Isaayyaas maaliin barreesse beektu inni akka hoolaa qalamee hin dubbanne nummoo ni bifan qabu innummoo madaa'u isaatiin bahin dubbii ijoon jedhu socho'aa. Isaayyaas waa'ee ofii isaa moo waa'ee eenyu dubbataa jennaan achumaan gadi jalqabee misiraachoo waa'ee Yesuus dhugaatti bahe. Erga akka ta'e bishaan bira ga'anii akka hin cuubamne maaltu dhala wayiran garaa kee guutuudhaan ilma waaqeetti yoo amante hin danda'aman achumaan na cuubeen gittim godhe bishaan keessa gaafa cuubu namichi gammachuu hanga gara biyya Itoophiyaatti gammada fayyee galee Filiphoosi immoo hafuurri qulqulluun fuudheetu ergaa biraaf iddoo biraatti kiiloomeetirii 60 qilleensarra ilaati godhee barreesse gaazaa dhagachaa lafa olaatii ga'ee hafuurri qulqulluun hojjeta. Ameen. Hafuurri qulqulluun amma aerooppilaanii nadaajii an ka'ee barreessa Samaa'iif. Filipheesi hafuura qulqulluun ka'ee barreesseetu kiiloomeetirii 60 irra gaame. Kiiloomeetirii lafa onaa sanaa ka'ee qilleensarra barreessee azaatoonii dhaqee bu'e. Kanaaf hafuura qulqulluun nu gargaara. Ameen.
achitti rukutamuun achitti madaa'uun achitti du'uun akka Isxifaanos fedha Waaqayyoo yoo ta'e achumatti raawwata sodaatu. Garuu fedha Waaqayyoo miti yoo ta'e immoo har'aasi booda irra keessas karaa qaba Waaqayyo lafarras karaa qaba Waaqayyo hin danda'a karaa hin sodaatu. Maaliif hafuura qulqulluu mirriin isa fudhannee dhugaa ba'uu qabna. Deebii hafuura qulqulluu hin dhowwasi hin iyyamas. Al tokko tokko Phaawulos gara biyya tokko tokkoof kanan dhiyeeti gara Maqedooniyaa wannan dhaqaaye achi jira ammatiin jedhe. Jaan gara Maqedooniyaa kanneen dhugaa ba'a. Gara laphee namaa adda akkasii jedhu. Nama hundumaa dhugaa ba'a deema. Garuu namni addumaan isin immoo waa'ee jireenya bara baraa waa'ee fayyina bara baraa kana kan itti himu. Kan biraan gaaffii gaafanne kan dhugaa baana. Gaaffiif deebii deebisuu dandeenya. Gooftaa Yesuus dubartii ishee bishaanii Sikkaar biratti argamtu sana jalqaba bishaan nama baasee haati Yihuudiidha akkamitti nama Samaariyaa irraa bishaan fudhatee dugdaa utuu beektee nama si kaatu kun inni immoo bishaan jireenyaa sii kennaa achumaan ati abbaa keenya Yaaqoobiin caalte inni bishaan boollaa kana nuu baasee achumaan inni immoo bishaan boollaa isa Yaaqoob isinii baase kana nafti namni dhugu deebi'ee booda isaan kennu garuu namni dhugu deebi'ee deebi'ee amma waatu galee isa booddee deebitee isin warri Yihuudaa jetteen Yerusaalem isa gaddu jetteen nammoo gaara gaara isa kana gubbaa isa gannaa maal addummaan isaa innaa achumaan immoo yeroo Yerusaalemettis gaara kana tulluu gubbaa isa gaduu dhiisuu dhufuuf jira ammoo iyyuu dhufeera amani Waaqayyo hafuura kan sagalees hafuura dhugaa kanaaf kan sitti maal irraan darbachaa garasi immoo kan jiru maal beektu bishaan jireenyaa san kennu caalaa naa kenni kaatteeni naa kenni kaanna dhaqee abbaa manaa kee gadi godhu gaaffii gaafa tasaa ishee bira ga'uu anoon qabuutti dhuguma yoo jeetti shan qabda amma wajjin hin jiru yaa'uudha laphee ishee maal ta'e beektu kiffetti jedhee bana sababa manatti baate kottaa isa gudii bonatti mi kottaa itti warra Samaariyaa gaafa dhufanii dubbisa dhagaa amma waan nu waamtee mite nuyyu'een dubbisa dhageenyeen kun dhuguma fayyisaa biyya lafaati. Ameen. Ameen jedhaa. Ameen. Yeroo jalqabaati Yesuus fayyisaa biyya lafaati kan jedhe warra Samaariyaati warra Ormaati. Kun dhuguma Yesuus fayyisaa biyya lafaati. Fayyisaa nama hundumaati. Am arginee dhageenyee amanneerreen kanaaf hore nuyi gaaffii gaafanna. Gaaffii sana keessa hojii hojjetama. Mootii mana mootii sadaan siltaana qaba. Siltaanni isaayii siltaana Yesuusii gadi. Ameen jedhaa. Eenyu yoo ta'e. Barcuma mootummaa irraa tokkotu Phaawulos booddee Phaawulosi hojii waliin gadii tokko irratti Agrippaan fakkaata Agrippaan yaa Agrippaan mootii ennaan macaafa raajaan sin amantaa jedhee tokko gaaffii gaafuma deebiisa. Akka namantu yoo iyyuu beekaatti hin jedhu. Phaawulos maal taate deeqaa muraasatti kiristaana gochuu barbaadda ennaan akka koo hidhamuurraa kan hafe si duwwaa miti kan dhagahaan kun hundumtuu akka isaan kiristaanaan hin barbaade. Barbaadda hin barbaadne. Ani jireenya barbaade waan ta'eef. Akka dhufanii eeyyee Adaraasha bal'isanii hintsaa ijaaranii fooqii ijaaranii meeshaa gurguddaa bitanii akka duwwaatti yaadne yoo ta'e kisaaraadha. Akka nama hundumtuu kiristaana ta'uu barbaanne yoo ta'e akka namni jireenya barbaade galuu barbaanna. Ameen jedhaa. Ameen. Akka namni mootummaa Waaqayyootti galuu barbaanna. Akka mootummaan seexana diigamuu barbaanna. Akka mootummaan Waaqayyoo bal'atu barbaanna. Malee amma ilaalchi seenaa. Nama baay'een gara waldaa dhufee meeshaa gurguddaa bitee diraqii gurguddaa ijaaree inni gaarii rakkoon qabu yoo irraa. Garuu isa jalqabaa namni mootummaa Waaqayyootti akka inni galuu barbaada. Isaan akka inni ta'u barbaada. Kan biraan ogummaadhaan beekumsaan gaafa deebifnu Daani'el boqonnaa 2:3 warri ogummaa nama geggeessan beekumsaa warri nama geggeessanii akka urjii bara baraan calaqqisuuf jiru. Kanaaf ogummaadhaan beekumsaan akka namoonni gara mootummaa Waaqayyootti deebi'u. Akka namni gooftaas kan amanu akkatti ogummaadhaan masakkarraa jira. Yoo masakkarreessitti masakkarraa
iddoo namoonni sun jiranitti iddoo namoonni sun jiran dhandhee amma seenaa Yesuusi dhaqaa'e waldaan bara kanaa immoo asuma kottaa faallaa ta'e jechaadha. Yesuus dhaqaa'e waldaan bara kanaa immoo kottaa addubtan malee nu hin baanu atirii cufatte. Kanaafuu iddoo isaan jirani daandiirra deemaa jiru ta'e daandii irratti taa'aa jiru ta'e lafa isaan taa'anitti yoo akka jennu immoo iddoo namoonni hojii hojjetaa jiranii kan ijee qoomite hojii isaanii hojjetanii kiyyoommoo ta'anii nagaa hojii hojjedhaa nan ta'a. Garuu nama hojii idilee qabatee jiru nama daandii irra deemu maaliif booddee inni ilaalla. Kanaaf daandii irratti argatee warri Yesuus duukaa bu'an jiru. Gaaddisa mukaatti dhaqanii dhugaa ba'ani. Gaaddisa mukaa taa'anii dhaqanii. Kanaaf eessatti yoo yeroo hundumaa eessatti bakka arganne tarii dhimma biraan yoo itti qabaman carraa akka arganne qabaa oolu. Phaawulos dhimma biraan yoo itti qabatanii gidduu carraa argatee dhugaatti ba'a. Karaa kamiin iyyuu yeroo kamiin iyyuu akkaataa kamitti iyyuu Kiristoosiin dhugaa ba'u. Deemuudhaan dubbannee miilli keenya deeme arraba keenya dubbate. Yoo amma gaafa deemuudhaan qophii guutuun qabnu yoo ta'e qophii barbaada, qophii kaataa barbaada, qophii sagalee barbaada, sagalee baay'ee yoo ta'e warra dhaqanii jilgeeffannee kadhachuu. Kan biraan horiidhaan dhugaa ba'uu danda'e. Luqaas boqonnaa 8:1-3 yeroo sanaa jalqabeedha. Yeroo ta'e jalqabee Yesuus mandaraaf gandeen keessa naanna'e. Yesuus ofii isaatii deemee wangeela mootummaa Waaqayyoo labsaa ture. Bartoonni isaa wajjin turanii. Saboonni kan hin dubartoonni hafuura hamaatti fayyan akka Magdalee Maariyaam fa'a Suusannaa nama naquusaa fa'a dubartoonni baay'een yookiin danuunis isaan immoo qabeenya isaaniitiitu Yesuusiif bartootaaf hojjechaa turan. Maaliif yeroo Yesuus bartoota fatee mandaraaf gandee keessa waa'ee mootummaa Waaqayyoo, waa'ee jireenya bara baraa, waa'ee fayyinaa yeroo ilaallamee achumaan dhukkubsattoota fayyisa. Warra duudhan dhageessaa, warra jaaman akka isaan banaman gochaa, warra gataman akka barbaadan godhaa yeroo dadhabbii kana keessaa isaan naanna'anii horiin hin barbaachisa. Horiin hin barbaachisa. Horiin kun kan nyaataaf oola, inni kan waan biraaf oola. Kanaaf horii fidanii qarshii qabeenya fidanii ayyaatiidhaan ta'uu danda'a. Waan nyaatamu ta'uu danda'a. Qabeenya waan jennu. Qabeenya fidaniitu hojjechaa tura. Maaliif? Kunis hojjetu. Karaa biraa karaa hundumaan iyyuu deeggarsa olaanaa gochuudhaan Roomee boqonnaa 16 lakkoofsa 1:2-4 Piriskiilaa Baqiilaa kan jedhaman tajaajila Phaawulos kennu keessatti deeggarsa olaanaa gochaa turan. Dhugaa baatee kana keessatti. Aarsaa olaanaa gochaa turan. Boqonnaa tokkotti ilaalle Fiibeen gargaartuu waldaa sanaa ilaalte. Kan waldaa sanaa. Isheenis wangeela kanaaf hin argamti. Warra hojii wangeelaa hojjetan gargaarti. Phaawulos maal jedhe? Waan baay'ee dubbatte nu gargaarti. Piriskiilaa Baqiilaan immoo qabeenya duwwaa miti lubbuu isaanii hamma kenneetti ka'an. Lubbuu isaanii hamma kenneetti ka'an. Kan biraan wangeelaaf wallaansoo qabuudhaan Filippesii 4:3 irratti tokkuma ka'ee ilaalle jaatamuu obbo tokko arguu yaadu jedhetu erga maqaa isaa dubbatee badee waa dubartoota wal dhabanii araaramaa isaanii jedhetu lakkoofsa irratti Kilimeenis warri kaan warri jireenya argachuun maqaan isaanii macaafa jireenya keessatti caafame
dorgommii hojii wangeelatti ana wajjin namaa turan. Warra kammitu warra dorgommii warra maqaan isaanii macaafa jireenyaa keessa jiru. Warra maqaan isaanii galmee waldaa keessa jiru miti. Baay'ee waldaa bara kanaa beektu galmee waldaa keessa malee jireenya bara baraa keessa jiru. Maaliif beektu bu'aa wangeelaa iji wangeelaadhaan argama. Kan inni fummaa inni beektu nusuwaatii fudhachuu yookiis immoo waa fudhachuu. Yoo ala asii akka jedhamu furii dargaa namni lafaa kee ham qilleensa ham jedhee galachaa. Kanaachi maalan godhe narraa maal ta'e gama. Anarraa maal ta'e gama hirmaannaa wangeelaa keessaa hin qabu. Hirmaannaa dubbii waaqayyoo keessaa hin qabu. Garumaan waa fudhachuu waldaa. Warri geggeessanis anuma dabalatee kottaa bakka isinii ammaarame isinii kennama. Odii ammaaramee kennama. Kanaaf macaafa jireenyaa keessa warra jirantu mee Phaawulos jarri lafarra jiru waldaa Filiphosiin keessa jiru. Macaafa jireenyaa keessa jirtu isinii maaliif hojii isaanii hojii jireenya bara baraati. Hojii wangeela bara baraati. Hojii isaanii. Kanaaf ofa ilaali. Kan biraan Phaawulos ani wangeelaaf jedheedha. Tokko Phaawulos 9:23 irratti. Ani wangeelaaf jedhee hundumaan taa'e. Hundumaan godhe. Dirriinsaa fagoo. Jalattisaa. Xobbee wajjin xobbee ta'e. Sakkasii wajjin akka ta'e. Karaa makaniin illee namoota muraasa oolchuufanii. Namoota muraasa akka isaan fayyaniif sila wangeelli hullu alargaa. Wangeelaaf jennee waan nurraa eegamu waan dandeenyu hundumaa gochuun nurraa eegamu. Wangeelaaf jennee. Maaliif? Wangeela waan ta'eef. Wangeelli kun immoo wangeela bara baraa waan ta'eef. Yoo dhugaa ba'uu baanne yoo dubbii kootu mara. Yoo ni dhugaa ba'uu baanne yoo ofii isaa takkaa waaqayyo dhuga baatii malee nan bifne. Maaliif? Uumamni hundumtuu halkanii guyyaa waa'ee isaa dhugaa ba'u. Macaafa dubbata. Jiinna duutti aduun ji'atti warqaa wayii dhugaa ba'u. Uumamni lafarraa inni bishaan keessaa inni lafarraa hundumtuu waa'ee isaa dhugaa ba'a guddummaa isaa waaqummaa isaa. Kan biraan hafuurri qulqulluun dhugaa ba'a. Yoo dhugaa ba'uu baanne yoo akkami Phaawulos hojii ergamoota boqonnaa 12:17 ofii isaa takkaa waaqayyo dhuga baatii malee nan bifne wanti isaa dhugaa ba'u hedduudha. Namoonni yoo dhiisan iyyuu ni Yesuus dhagaan ni iyyuu. Dhagaan duudha inni akka jedhu ati dhagaa yaadde nama. Garuu ijoolleen maaliin waa'ee kee hosaayinaa jedhu dhoowwii ni jedheennan. Isaa iyyani. Yoo isaan dhiisan iyyuu dhagaan iyyuu iyyee dhugaa ba'a. Maaliif? Eenteen nutti iyyitee eenteen nutti iyyitee jedhu akkuma bara sana. Eentee kana iyya isaanii. Gaafas iyya ijoollee kana dhaga'uu dadhabne dhoowwu iyyasu jennaan hin dhoowwu. Ijoollee isa dubbatan iyyani. Maaliif? Afaan ijoolleetiniitu humna isaa mul'ise kan jiru caafamee jira. Caafata keessadha. Dhugumas immoo. Faarfannaa 8:2 irratti ati jedha warra of tuulan gaggochuuf afaan qabachiisuuf afaan daa'immanii fi ijoolleetiin humna kee dhaabbatte. Kanaafuu iyyi ijoollee sanaa gatii qaba. Iyyi keenya gatii qaba. Ameen jedhaa. Dubbachuun keenya gatii qaba. Ni kan machaa'eeyya. Ni kan walloleeyya. Nuyi garuu nu galeeyyina. Ameen jedhaa. Nu ta'eeyyina. Nu toleeyyina. Fayyineeyyina. Iyyi keenya iyya nama jeequ miti iyya nama fayyisuudha. Ameen jedhaa. Garuu seexanan jeeqa. Warra fuula seexanaa qaba isin jeeqa. Seexana gaafa jennu maa fuula dubaatti jennu. Warra afur seexanaa qaba isin jeeqa. Gaafa na giraa gaafannu. Enteera nutti hin barbaannu. Maaliif beektu? Hafuura hamaa keessa jira jechaadha. Hafuura hamaa keessa jira jechaadha. Eenyuun hin faarfata yoo keessa malee waan biraan qabu. Garumaan manni haraqee tokko biroo yoo jiraatu isan gammadu. Namni haraqee dhugu yoo irraa fuudhu yookiin namni alkoolii dhugee machaa irraa fuudhu hin gammadu. Maaliif beektu? Hafuuricha walii gala. Inni machooftu isin iyyiti. Garuu iyya machoofii hiitota. Isa hiitota jechaadha. Iyyi faarfannaatti hin tolu. Iyyi lallabaatti hin tolu.
Kaayitoon maanni beektu iyya machooftu maaliif hafuuricha waan ta'eef. Kanaafuu dhagaan iyyee dhugaa ba'a. Kanaafuu dhugaa ba'a. Hafuurri qulqulluun dhugaa ba'a. Maaliif yesus hafuura qulqulluun gaafa dhufe waa'ee koo dhugaa ba'a naaf ulfina kenne. Dhugaa ba'a. Amma akka waldaa maadolii Itoophiyaatti kaleessa sagantaa guddaa turre deebi'ees akka waldaa adda turretti mishiniin keenya jalqaba kan dhufee iddoon dukkana keessa du'a kee jirutu kan dhufee achitti dhugaa nuu bahe hafuura qulqulluun. Hafuurri qulqulluun gara dhugaa hundumaatti geessa. Kanaaf gaafa sana akka nuun jedhu hafuura seexanaatii, hafuura hantuutaatii, hafuura hamaadha nuun jedhe. Paappaasiin nu ari'ata. Achumaan hafuurri hamaan hamaatti geessanneen. Hafuurri qulqulluun garuu qajeelummaatti geessa, fayyinatti geessa, fayyinatti nu fideenneen. Osoo deemoo deemaa nuun jennaan guutumaa guutuu nu fuudhee hafuurri qulqulluun fayyina dhuunfaa eessa fidee nu kenna. Kanaafuu hafuurri qulqulluun an dhuga baatiidha. Dhuga baatiidha. Hafuurri qulqulluun dhugaa ba'a. Abjuun dhugaa ba'a. Mul'ataan dhugaa ba'a. Keessa namaatti dubbachuun dhugaa. Karaa hafuurri qulqulluutti immoo karaa baay'ee amma kana jedhee isin ibsuudhaaf yeroo isaan hanga. Yoo inni dhugaa ba'a waanne waaqayyo dhuga baatee malee naa hafuurri qulqulluun dhugaa ba'a. Ergamaan waaqayyo dhugaa ba'a. Kunoo wangeela bara baraa baateef ni. Kanaafuu dhugaa ba'a. Egaa amma gaafa keessatti hin deebi'a waan ta'eef.